Anusita soda kana lubbu mulee wedduu walawaloo jireenyi widdiidha asila beena gaamba'ee manangala guddaayyoo si nyaaroo mootii barcoo marraa bu'ee laga dhagaa dhiqaayyoo si yaamoo bara waan jirree guuttatee bashaddaqa. Shilingi timbafne arsaaf korbeessan kallee fayyee fayyootti yoo deecha armee Oromiyaa keessatti yoo dhaladhe yoo ani lammii keessa dhuunkoona boolla badee baduu akka nama baaluu. Anusita soda kana lubbu mulee wedduu walawaloo jireenyi widdiidha asila beena gaamba'ee manangala. Guddaayyoo si nyaaroo mootii barcoo marraa bu'ee laga dhagaa dhiqaayyoo si yaamoo bara waan jirree guuttatee bashaddaqa. Anusita soda kana lubbu mulee wedduu walawaloo jireenyi widdiidha asila beena gaamba'ee manangala. Guddaayyoo si nyaaroo rabu laga dhagaa dhiqaayyoo si yaamoo bara waan jirree guuttatee bashaddaqa. Anusita soda kana lubbu mulee wedduu walawaloo jireenyi widdiidha asila beena gaamba'ee manangala. Guddaayyoo si nyaaroo mootii barcoo marraa bu'ee laga dhagaa dhiqaayyoo si yaamoo bara waan jirree guuttatee bashaddaqa. Narra lafanii wallee furri sanna dhaban shilingi timbafne arsaaf korbeessan kallee fayyee fayyootti yoo deecha armee Oromiyaa keessatti yoo dhaladhe yoo ani lammii kee ta'uun koona boolcha. Shilingi timbafne arsaaf korbeessan kallee fayyee fayyootti yoo deecha armee Oromiyaa keessatti yoo dhaladhe yoo ani lammii kee ta'uun koona boolla badee baduu akka nama baaluu badee baduu yaaluma nagaaduu hambaan dhaabuu beekeessiisa gaduu. Anusita soda kana lubbu mulee wedduu walawaloo jireenyi widdiidha asila beena gaamba'ee manangala. Shilingi timbafne arsaaf korbeessan kallee fayyee fayyootti yoo deecha armee Oromiyaa keessatti yoo dhaladhe yoo ani lammii kee ta'uun koona boolcha. Shilingi timbafne arsaaf korbeessan kallee fayyee fayyootti yoo deecha armee Oromiyaa keessatti yoo dhaladhe yoo ani lammii kee ta'uun koona boolla. Anusita soda kana lubbu mulee wedduu walawaloo jireenyi widdiidha asila beena gaamba'ee manangala. Guddaayyoo si nyaaroo mootii barcoo marraa bu'ee laga dhagaa dhiqaayyoo si yaamoo bara waan jirree guuttatee bashaddaqa.